garuu wanta kutaa Wallaggaa keessa ga'e Rabbiin kutaalee Oromoo kudha tokko hunda ishee keessa waliin haa ga'u inshallah. Isinis arguu teessanii gaafa isaan akkatti xiqqaaf guddaa walii wallaalame. Iyyaana faala beekoo miidhaa sirra ga'e. Hawaasa kiyyaa maal koonsinitaa wallahi qalbiidhaa gubadde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ummata Oromoo addunyaa kanarra jirtanii mee akkam jirtu nagaa keessanii baga jiraattanii. In dubbadhu yoo jedhanis rakkisaadha. Yoo dubbatanis wanti furmaati dhufu hin jiru. Yaa ummata Oromoo kutaa 11 keessa jirtanii. Duraanii amma isin bilisummaa barbaaddu eega ta'e ummata kutaa Wallaggaa keessaa bichittitu dhumee isin bilisoomsamu. Erga waggaa furii unuma ajjeefamaa jiru, unuma du'aa jiru, unuma keessaan irraa buqqa'aa jiru. Namni kutaa Oromoo takka keessaa gadi ba'ee haasa'ee rakkoo uummata Wallaggaatti furmaata kenne hin jiru. Keef yaane akkatti bilisummaa barbaade amma uummata Oromoo wallahi cubbuudha wanta akkana. Wanta akkanaa kun cubbuudha. Kutaa 11 guutummaa Oromoodha jecha rakkoonni uummata Wallaggaa gaafa namoota kutaalee birootti dhaga'amuu dadhabu isa bilisoomuu dhiisuu miti garuu wanta uummati Wallaggaa waggaa guutummaa ga'e Rabbiin bakka hundaa waliin haa ga'u wallahi laazim iddoo hundaa waliin haa ga'u tokko jedhe akka isaan rakkatanitti kutaaleen Oromoo hunduu ganaa rakkatti haa rakkattu immoo inshaallah maaliif gaafa Wallaggaan lumaa jiru gaafa inni qeerraa buqqaa jiru diina bari kan isaan nyaataa jiru. Ummata fannoo jedhanii hidhatanii dabare kan nagaa isaan dararaa jiru. Itoo isaan biyya qabanii. Wallahi ani dur yeroo namni dubbatu mee warrumti dubbate kun furmaataaf dheedheetuma dubbachuun na jibbisiise yaani yoo dubbatanis furmaata hin qabu. Garuu utuma utuma ilaallu utuma akka waan hin argine bira kunnoo amma keessuma bayan madaanga darbe wallahi laazim. Isin maal feetamme? Namni takka achi dhaqee kaameraa waraabuu hin danda'u nama rakkata isinitti agarsiisuu hin danda'u eega waggaa furii imimmaanuma xaragatu nyaatanii garaan geessifatan waan meeqati isaan gubata jilmaatti ajjeefama maali mee akkatti bilisummaa barbaaddu isin kutaalee biroonoo bilisummaa barbaaddu akkanatti wallahi haraam aleekum hundi keessanuu gana akka Wallaggaa ta'uu jirtu walirratti ilaaluun eega dhuftee immoo jechuudha. Gaafa kutaalee biroon dhumtullee kutaan Wallaggaallee akkanumatti teessee ilaalti silaan jiran dhumanii. La hedduu takka nama ajaa'iba uummata keenya maaliif walii dirmachuu dhiiftanii? Namoonni beekan maaliif gabbaatanii mari'anname? Garuu warroota biyya bulchine kanaaf Rabbiin hojii isaanii haa kennu jedhaan. Maaliif ofii isaaniitti ilmoo isaaniirra taa'anii guddifatu bakka gaarii rafu bakka waan gaarii nyaatu firii ta'anii jiraatu. Garuu ilmoon hiyyeessaa jechuudha kan garaa guuttattee nyaanne kan uffata gaarii takka hin uffanne kan jireenya biyya lafaa kun ifaaf dukkanaa isaa addan baafanne yeroo hundaayyuu cinqiidha. Kanatu jechuudha dhimma takka maleetti mana keessatti gubama mana keessatti ajjeefama. Mee dhugaa Rabbi ituu zarii isaanii keessaa yookiin maatii isaanii keessaa waa taatee warri hooggantoonni mootummaa kun hedduu takka raffisee isaan hin buusu garuu warra kan du'aa jirtu akka ilmaan sareetti ilaalu biyyaaf nageenya buusuu hin danda'anii mari'atanii uummata wajjin wal ta'an maaliif afaan takka dubbataa namni akkas wal gochuun osoo isin Oromoon kutaa 11 bilisummaa barbaada jettanii diinni dhaqeeqee itti galee Oromoo fixuu maaliif ni ka waggoota duraanii nuuf hin ga'u dhugaa Rabbiin waan nan jedhu bichaan waggaa ummati keenya akkatti dararamu akkatti boo'u akkatti cinqamu afur guutummaa irra taa'e jechuudha gargaarsa barbaadu jedhee namni gargaarsa isaan gargaaree hin jiru mee dhugaa Rabbi konkolaataan dura jechuudha Finfinnee irraa ka'ee Wallagga gala amma garuu konkolaataan Finfinnee irraa ka'ee Wallaggaan gala guyyaa meeqa buleedhaan guyyaa meeqa taa'an karaa
maaliif nageenyi hin jiru. Akkasuma waa takka illee asii ol fiduu hin danda'u, waallee achi gadi geessuu hin danda'u. Uummatatti jireenyi qaalooftee jiruunitti dukkanooftee waggaa afur guutummaan bo'anii dadhabanii. Maal amma garuu maaliif akkatti garaa jabaattan? Warri waa dubbachuu dandeessan artistoonni Oromoo akkasuma hayyoonni Oromoo dhimmi uummata Wallaggaa kun qoy. Wallaggaan Oromoo akkam taane akkas taane Oromoo akkam taane akkas taane gajamoo cabe taane idda muruu dadhabne xaddee dulloomte taane tabba ba'uu dadhabne bona nuuf darba jennaan ongeen lafaan nu dha'e ganna nuuf darba jennaan dhoqqeen mataa nu ga'e tokkummaa laamshessinee waliif yaaduu awwaallee amma geenyu irraanfannee akka taanus wallaallee gidiraa daangaa darbetuufiif roorroo alagaa dhumaatii qote bulaa du'a uummata nagaa nagalchaa jettee kaatee yoon dubbanne qafiraa abiddi boba'u kun boor mana kees gubuuf jira kan haadhoo keef hin taane irraan eeggatiin waan tolaa diinni ganda keef miti eenyummaa keef si lolaa. Qoy saafaan sanbeenne jinuu deemanii mari'atu hooggantoonni mootummaa biyya Ingilizii dhaqanii biyya eessa deemanii saafaan sanbeenne wajjin ni mari'atu. Keenya garuu saba tokko ta'a afaan wal wallaalanii baqa yaani afaan waliin beekan dubbatanii furmaata gochuu hin danda'an jechuudha. Wallahi garuu abbiin inni waan sun jechuudha hin tura malee dhugaan numa baate miti woroonni har'a akkasitti uummata Oromoo cafaqaa jiru kun abbiin dhugaa isaanii dhugaa ilmaan hiyyeessaa dhugaadha hiyyeessaa rabbiin haa baasu kan qoraan duratti baattee gurgurattee biddeen tokko bitattee galtuu ilmoo ishee jala ajjeesanii kan mana dhimmu keessa teessoo guyyaa duuti ishee gubaa halkan bokkaata isheetti roobaa ishee akkasii jala ishee akkasii dhaqanii mana isheetti guban jireenya isheetti dukkaneessan silaa jiraachaa hin jirtu bari jireenya miti isumaayyuu immoo cilaa dhabamsiisu qoy lubbuu baachaa lubbuu daraa. Yaa subhaanallah hin baay'ate bari'amu wallahi ani amma ijumaan laaleen miisu ture mee warri haasaan kun furmaataa fidanii narra beekaa hedduutu jira waan ta'eef gadi baanii dubbatan. Uummata kutaalee biroo foggaabbatanii gargaarsa kadhattu maarree geessitu qoy uummati Wallaggaa isaan nama isinitti hin fakkaatanii isinoo abaa'oo jaallattu abaa'ootu achi keessa jira maaliifiti akka diinaatti isaan ilaaltarre maaliif isaan baqattanii madeemtanii saba Wallagga keessa jiru maan dubbifne erga waggaa afuriitti buqqaa jiru beellaa jiru ajjeefamaa jiru madeemtanii warroota rukutaman warroota miidhaman maaliif deemtanii warroota beelaan warroota buqqaa maaf deemtanii akkuma kutaalee baalee kutaalee Harargeetti gargaarsa geessaa jirtanii maa deemtanii kutaa Wallaggaa ndaane maaf deemtanii isaan Oromoo miti yaani isin bilisummaa barbaadu eenyu sodaattu isin wanni isin bilisa nu baasaa jettan abaa'oodha miti wanni isin jaallattan abaa'oodha miti maa abaa'oo sodaattanii Wallagga keessa seenuu jibbitarre bilisummaa barbaadu dhugaa rabbii uummanni keenya kun naan galu bakka hallisa waa'ee siyaasaallee haasa'uun jaalallu keessa seenuu barbaadu garuu wanta kutaa Wallaggaa keessa ga'e rabbiin kutaalee Oromoo kudha tokko hunda ishee keessa waliin haa qabu inshaallah isinis arguu teessanii gaafa isaan akkatti xiqqaaf guddaa walii wallaalamee hundiyyuu rakkataa ta'e miskiina ta'e akkatti gabbayee walitti dhabe jechuudha. Isin kutaalee biroo keessa firii taatanii teessanii bilisummaa barbaadanii akkasii. Iddoo takka nama yaachisa wallahi ani bakka waan akkasii gochuun barbaadu ani wanna rabbi kiyya kana duuchaan erga rakkoon dhiiga keessanii rakkoon foon keessanii rakkoo dhiiga keessanii keessanitti nagaamne manatti dhufanii isinitti seenanii akkuma isaan godhan isin haa godhanii megaafas immoo isin gubennaan dubbattuu fi dhugaa rabbi osoo kutaalee biroo ta'e jechuudha. Kan afaan beeku kan afaan hin beekne akkatti tiisaa godhata silaayyuu miidiyaa kanarraa garuu warra hundumtu afaan cufateedha. Qoy uummanni keenya uummanni Oromoo hundu kan jedhu bilisummaa barbaannaan maa abaa'oo sodaattanii maaliif uummata Wallaggaa dhattanii ilaalu? Ajaa'iba nu baaramu silaa uummanni keenya jechuudha. Abaa'oo fi uummanni akkatti uummanni abaa'oo fi waraanni mootummaa wal fixaa jiru kana
maaliif mari'atee furmaatatti gochuu danda'e? Isaan dhiiga tokko ta'a maaliif warruutu maaliif wal ajjeesu? Amma sababa abaawanii biyya keenya bilisa baafna jedhanii waraana mootummaa Wallagga keessaa baasuuf halkanii guyyaa jiraataniif jecha diinni immoo dhaqeetu ijaa isaan waraana mootummaa achi keessaa baasuuf qabsaaniif jecha dhaqee uummata nagaa garaa baa'uu gumna jedheetu uummata nagaatti ibidda naqa, uummata nagaatti rasaasa naqa. Ituma ijaan laalluu dadhabne amma garaan nu gubate waan dubbannu dhabne ituma laalluu bakka amma nurra kute bari obsa dadhabne wallaahi laazim. Garuu numa taamite uummati kutaalee biroo beeree artistoonni dur sabaaf qabsaanii maa gabbaanii kan Wallagga dubbatanii furmaatatti hin goone beeree hayyoonni Oromoo. Ani wannan jedhu bichaan waan uummati Wallagga arge rabbiin kutaalee hunda agarsiisu. Kanumaadha du'aan kiyya yoo isinii ta'e amiin jedha yoo isiniin ta'e illee rabbiin narraa qeebalu garaan